انا امان بك عين عرفت كن نار كسانيكا تين انتولا اساسا ساكاكو رادا بلوغان يسوس سرينيكو مقابا الما افورا كل كلو واقع توكيش هندا دورا برهارا برا كوما لما فكر ألمان أكاسوماس برا لوكاسي غرا يوهانسيت نغان اسين تشيسي هندو مكينيا تشيسي اتشا بري كوما لما فكر ألم كوني كان غمتشو كان جالالا أكانو تاوهوا بري كوني أكانو مان كان تايو دون تاين وان بربان نقوف عفيسو دون تاين هايما ربيتين فدي واق أيوتين وما واق أيوتين أكاچينو وما مان ربي هنتيج سيدا كنافو نتي من أمانتي أرثوذكسي ورر هردوفن هندك ينيو أكاسوماس أمان إثيوبيا كان بي على جروس كان بي كيسة جروس كيسوماتو ورر بي إيقدوس رأيات سبيات الرقابي نغيني بياتف اللي نمانا غانا كجراتو دانغا في بي كيسة ورر إيقدان هند بغا سننغا يتشا نموني دوكوسة داني سرير رجيسان نموني مو أكاسوماس بك أتانيس كأيساني تكا ديبيان نمون وان ساني دابن هندو أكارغتان حوا أماس نمون بيجا ققسان اللي أكا بيجا نغان ققسان واك أيو سافو لرا ديبي إسام مدي دابته كان بيجي اتقامت جيسان أكا تغوف بيجي إتوبيا كونيس حن نغان قامت جودان هندو كينيا كيس جيران أكا تغو حوا baga isinin ga yayin jada atau amma erga baga isinin yi ke san ke satti hala ayana kamme kanafi hala amanta sanu ji wanti wani fakke so ti fidu jira me sa kana no bisame baga isinin yi mu jetta yani bar hara kun amanta wajin adawa jina kamitti wal kamati ega barri kamme fi akka adati ti hokasne ada ke satti baka gudda qaba sab oromo biratti dubarton gaaylan gayin deebani qunni buqifatan qunni buqifatani qunni kana qabatani baga geechan jedani ganda gandarra deebani qunni yookana baabo kan hirani hin kennani fi namoonni simmo bakki dhaqan hundi maanguddoon haawwan ni eebbisu mana amantii keessattis kuni bakka guddaa qaba amantiini fi aadan keenya wal simaa jechuudha abboonni yo abonnis demani qofa ine bisu jolle sani abonni cho abon amanti namonnis mo abota bira dake e bani fudatu kesumattu bataskana kesatti ful bana kudan mo akka addati tikabajama mana amanti kesatti kana fukuni hawal fakkatu fi baaye akka addati tis akka mana amanti tis han rawachatu refi han barame ta'u kana olisimmo kan ittin bekkam nu bike yan ittin bekkam tu je deta namana kan bra ni gafini manaluma oromia hundesu sinodisiyate ya gabadi sinike sanfikan yo in gafini suniti debe barichi calo matimo bara gamachu bara naga taa gamachu dabalata kanimo gamachu lamma fata calatti yetani tu kuni gafini kuni yom debe tani kaasti ya dadiyat yomti debe ya ne ya ega akuma yadame wangelli dala nama hunda fgawu qaba dala nama tif mo ngaw afan satin duud afi adassa afasa kabajeme yobiragae gamade fudata motumma waqayyo letti nal kanuma bakkangawu ergam waqarra fudanne kana bakkangawu sochi gocha turre manilubuma orthodoxi oromia kuni akadabatu kanaf gafini kuni ogga kudani ol gafata mature sinodo sinis murtesa ture amma mo koren kun akahara atte ga jarame boda gafidi esene kulkullu sinodo sinis abboni nu dubisera hanga onkololesatitti onkololesa amma barakuma lama fkudala ma kanatti hinde bi a debin kuni debi argata gafin kuni jennet amanna kanafis abdi gudda qaba gafa kuni milka emmo barikuma lama fi kudala ma kuni gammachu addati yechu da man amantati fis ummata kenya fis abota fis nu ifis malifi nagenye yechu jeddu wa qajira bakka nagenye njirre wa qnin jirweda kanaf amma kuni gammachu addati jenne tamanna
barri lukasi bara yohannisitti anjennummo bara kana anaddagodu ogga afuritti otokko qaammen kuni guyya jaata yerosadi shanta fakkenya bara matiwos shani markosis shani bara lukasis shani ogga afuritti garu bara yohannis kana guyya jaata ajechuna kuni lakkofsa biyya kana keessatti anaddaati lakkofsa akkana biyya addunyaa keessatti kan qabu jiru baatii 13 qabdi jechuudha Itoophiyaan lakkofsa akkanaatiin kun immoo han fudhatame bataskaanirraayi bataskaan akkanatti lakkofti jechuudha barri yohannis kun addatti baroota lukaas faaraati maal fidee fedhamee amma maal jedhama kuni gaa amma kitaaba irratti wanni jiru hundumtuu barri hunduu kan waaqati Maatiwos, Maarqos, Lukaas, Yohaannis kun hundumtuu jarri kuni warra wangeela lallabu waaqa biratti fudhatamaaf jaalala addaa qabu sagalee waaqaa warra barreessanii nuu kennaniidha. Kanaafuu waaqa biratti hundumtuu jaalalaa fi kenna addaa kan kennameefidha. Garuu namoonni kenna addaa bara Lukaas akkanaa bara Yohaannis akkana jedhan. Egaa barri Yohaannis nuti hawwiin gaariidha. Namni abdachuu hawwan gaariidha. Waaqayyo waanuma hawwite waanuma kadhatte sii kenna han kadhatte caalas immoo beekaa waan ta'eef namaa kenna kanaaf barri Yohaannis kuni egaa kan itti qabeenyis fayyaanis itti argamu jaalallis itti argamu waldiddaan illee annu hedduudha itti badu tokkummaan kan itti cimudha tokkummaan oromootis han saba biraatillee egaa tajaajila uummanni tajaajila barbaadus bara itti argatu jennee abdanna. Egaa ayyaanni qaammee aadaa Oromoo keessatti haala addaatiin kan kabajamu keessattuu xiyyeeffannaan dubartootaaf laatamee ayyaana kabajamudha. Dubartiin ayyaana kana yoo kabaju keessattuu ajala bultii fulbaana tokko irratti ateetee facaafachuudhaan ayyaana kabajudha. Naannoon ani guddadhe keessattuu toora shawaalixaa aadaa bargaa magaalaa Injinniitti yemmuu guddadhu harmeen kiyya akkaataa ittiin kabaju ka'umsa godhadheetoo haasa'uu ni danda'a. Yemmuu ateetee facaafattu namni tokko bira ni ta'a ani kanan ani bareegaa obboleettii ta'ee qutusuun imma beektaa Addisaa Gafanii kan jedhamtu jirti jala teessetu maaliin nyaataa jettiin qinceen okoleetti qophaa'eetu ni dhiyaata dhadhaan oolreedii baqee kan taa'e ni jira dhadhaa baqee sana keessa araddoo ni kaa'u araddoo dhadhaa keessatti cuuphame sana ofirratti ofirra buusu jechuudha. Erga inni raawwatame booda qincee sana fal'aana lamaanii fudhatti maaliin nyaataa jetteen qotiyyoo xindii godhee gootiraa dilbii godhee maalii godhee jetteeti hormaata waliin wantoota walitti dhufan deebistiif daftee fudhachaa gaafa fal'aana tokko fudhattu maaliin nyaataa qotiyyoo xindii godhee maaliin nyaataa gootiraa dilbii godhee maaliin nyaataa akkana godhee jettee deebistee kuni kan agarsiisu maalidha dubartiin hora hawwuudhaan ballachuu hawwuudhaan ayyaana haala addaatiin kabajjuudha jechuudha. Bariituusaa ammoo dubartoonni qarreen buqqisaa yookaan qunnii buqqifatanii walitti hidhaniitoo. Randarra deemanii mana deemanii bagattiin isin ga'ee kan jedhanidha. Yaa abaabaa adoolee wayyaa jiru roobeecha buqqisaa buqqifannaa gurguddaan keessaa deeme xixinnaa guddifannaa gurcuu karra duraa dhayinaa buqqisii ebaluun daa'imaa yaawaachuudha. Ammagaa kana kiristaanummaa waliin akkamiin walitti hidhuu yookaan akka wal unatu taasisuu dandeenya kan jedhudha. Inni guddaan gaa jala bultii irratti sirni ateetee facaafachuu dubartiin raawwattu kuni hormaata hawwuudhaan yoo ta'e manni kiristaanaas hawwiin ishee hormaatadha. Hormaan inni tokko hormaata fooniiti. Waaqayyoon ilma namaa akkuma uumeen kan inni jedhee horaa baay'adhaa bal'adhaa horaa bulaa deebanaadha kan inni jedheen bituu tabaazuu midirni mul'ata jechuun horaa bulaa deebanaadha deebanaan ballachuu dagaaguu kan agarsiisudha. Horanii buluun immoo namaan. Ta'uu danda'aa horiidhaan ta'uu danda'aa akkasumas ammoo midhaaniin ta'uu danda'aa kanneen horanii buluu irratti kan xiyyeeffatudha. Kuni waadaa ilma namaatiif duruma yoo uumamu galamedha. Abrahaam abbaadhaanis waaqayyoon sanyii kee akka cirracha bishaanii akka urjii samii ni baay'attaa jedheeti kan inni waadaa galeefi isa qofa miti ilmi namaa erga dachii kanarraa bishaan danfaadhaan badee booda Noohiif waadaan gale waaqayyoon. Ni baay'atta dachii kanarratti kana boodan baddu jedheetu waadaan inni galeef qabatamaadhaan horaa bulaa deebanaa kan jedhu agarsiisa. Egaa amma kakuun moofan waa'ee fooniin horanii ballachuutu haasa'a malee waa'ee afuuraan horanii ballachuu irratti kan xiyyeeffatu miti. Gara kakuu haaraatti yoo dhufnu immoo abbaa keenya waaqayyoo irraa
gadamis yordano sirra barru afura qurqurura afuran elenne kan itbayennu ilalchan dalan amanti dan dalan baraka ku harat yechur kanaf kristanumman buurisa kambara kakumofa ilminama kan it hore bule fonin midanin horidan dinagdedan malidan tawdanda kan itbayetu yoto buurisa dumni sagaru inni gonkate afuran gara waqayyotti olguddechura warri afuran alatan kan itbayetan ilminama hundi amanti qulqullu kesatti hammatamudan kan itbayetu taw agarsisu dafi jechura kanaf gafa bara hara kana kabajnu fakkenyumti saati yu fonin gafalalu duguma ganni bari erani agarra jichun umaman umaraje fachurat yo hundofnu isa hgalbona jedame to kitab qulqullu ratibsame amanti abban kenya abraham qabun isa tokkote jechura ilminama umamu malaleto bishan robni robu yo abatu lafti yo qoru margi yo lalisu dachin yo jijiram tu gafa argu biramber usheni mirkani fata kanaf waqayyo daf bekam tilachu ni barwaji sa kamantitis na kanama sera umatin bulutis te yak kristana to koti waqayyo da male kana karawochu dendo humtu rawochu dendo wada garu kuni fakkenya da kamana kristana kenyetti dumni sa malida akuma ganni bari e kana ilmi namas ganna kaku mufaje damu yokana mo cubbu barabara je damu kesa bilisa bae gara jirenye barabara tcheusa fakkenya kana nagar sisu daf manni kristana kan kabaju jechuna amma ga kallatti dan gara dubartin kunni qabatte to hawi qabdu fi barnota manni kristana walin imma kana walin karrogumma qabutti gafa dufnu akuma dubartin kunni qabatte to brani sini bari'e bacaqin ganna qoreera lagni kana boda hirratera kana boda wanni nama sodachi sunjiru jette hawi abdi gari qabdu ibsitu gugeno yokana mo makodin no bishan damfa dan ilmina ma yemu badu waqayyon doni ke set nohi fi matisa qofa barari na bishan qoru sa yokani mo bishan damfan kuni gadibu nisa fi waqayyon nutti araramusa demiti na qulqullesi jedi makodir gati rusa quratu de meyu da qurana chuman amsan to galmani ngain david achuman hafti boda makodin yo ka guggen gafa ergamtu kunni kana qabatte dufte arka tokkon ejer sar ka tokkon kunni kana qabatte to dufte jechuda yo david mali tagarti sa jirti kuno kana boda bishan damfan injuru ilmina ma himbadu ittifufa dalon ittifufa bar bara itti horani bulanida baratti bayetani da male kana masodaji sunjuru jechuda akuma ndratif sega bar hara kana kan kabajinu nuti immo jirenya bara bara argachu kenyaf wanta efi Noh bishan damfa kanarra bararamu nisa fakkenyumma ilminama dua barabararra bararame jirenya barabarat cewu wanta ef dubartin kunni qabatte birram bariu she agarsisun sena noh holinis folqabata akasumasmu sena ilminama dua barabararra jirenya barabaratti cewu sa kana walin kallatti dan kawalqabatud akasumas amma dubarti akuma dubartin qarren gugge akuma dubartin qarren bifa guggetin kunni kana qabatte to ademtu harmen kenya dubru mariamis durbada ya danis durbada gochanis durbada dubbi danis durbada durbo mariam ammo ilma waqayyo gofta yesus kristos akadesu yemu itihimamu falmi baye dan boda boda marjette akuma jecce ketina fatwani waqayyo fgirbitti sati jette kuni mala garsi sejedu hayoni mana kristana fayin se ilma nama tole jette fudachu sheta garsi sa ilmina ma akafayu jirenya barbara kargatu kan yero durati fdagaye sheda akuma kana dagaye senjeda wode tararama wode elisabet agar hedech jeda gara biye tullu wani biye elisabet it adem tejeda akuma achi gesen hati gofta kiya gara ko takamin ufti jette elisabet heddu she kabajetu ogasuma gara she kesa ilmijuru yohannes ni chupan gara she kesa utale kabaje dubro mariam if jechu kana hayoni bana kristana maljedu lallaba dubro mariam jechu ilmina ma akafayu tulluwan heddu qattamurte akuma misracho kana himte manni kristanas tulluwan heddu qattamurte barabaraf ilmina ma jirenya akka argate ni labsiti kan jedu wajin kani walqabatu da jechuna ya mana lubuma ilalchise sinodosi dafis gafi kulkulu sinodosi gafi yo yesinu ya da kenya percenti sagaltamishan fudate ya ipsi sinodosin kun betaknatin kun nu fada batu jedame to gafa ta migaru ballesa wantef ifa magafa da jedame kanarrat ifa mangafan nu gafin kun gafi ummatati inu mayu abotin kenya imma kanarrat yo dandame ummatni tajajila kan oto barbadu galmangabu bachu sanitif ifa magafa chu qabu yada jedun addababanira qaptin biro garu qapti murtesan malida wala marrat duruma yu wali galleje ni tokko malida gafi kenya kana fudata ni to koren nuke size
Kore, Gurmesi to Betaknati, Okaman Lubuma Romiafi, Akasumas, Apasuta Boti, Akasumasimo, Tajajil Tota, Betaknati, Waliga Lajitu, Aman Lubuma Waligala, Kesaka Walitabe Korean Apate, in Michakurate, Ya Isinodosi is Unkulisatif Aka Esu, Wadan of Galejra, Buura Kanan, Buak or Nasan Ratti Hunda Ekul Kulun Sinodosin, Manalubuma, Betaknati, Romiakan, Nuf Dabaya, the Jacunic Abna. In the bro, a muskulu sinuruti rakanignumaida, korekanaf, bekam ti late, hojiisa, manalumma, oromia, lafak absisu, irati hojetu, akagalman, gesisu, gargars of diggers, hundayu, akasaf kudu, ni egna, jitulakanaf, bariharan, halakanan, yojel kabami, in my you matoro motivistame, and a Christianity facoligalat, hawatata abdi yurakab.